Dhiira jechuun akka sultee tan laakkisee harka namarra kaa'attee illee nama moggaa bareeddu. Suufatti keenya nama sultee kan akkami sana. Jeche. Laa ilaaha illallah. Barka namatuma kana wal qixxeessitee laal. Fuula kana takka kana cigaatti irra waa baaftee suufa ajaa'ibaa kana itti uwwistee borsaa tokko ka ajaa'ibaa ka laaptooppii ka gartee kana qabatanii harka keessee shittoo abuqaalii roomansiyyaa takka itti naqxee harka kana keessa dabarsitee karaa kana irra laal. Wahuma takka hin qabaatin dhaq dhaq dhaq. Adawwiin ati mana keetii baatee jimaa bitattanii hojii ol deebinaan dhumte. Shishe. Wallahi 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 mucaan kun natti tola. Wallahi kun dhugan natti tola dhageessee mucaan kun muniiraan. Bar toliinsa bira kutee kun dhadhaadha. Yaa Rabbi kiyya sultee naa kan yaa kaaliqa kiyya. Guyyaan boru jummaa Aboo si hemni jiraate aboo tanaate rabbii illee darrii dhiisi kaa abootis. Maal taate boo? Waan tokko tokko rabbii daranii jiranii maali? Rabbi maallaquma si haa kannu ka biyya rabaa si haa eebsan sulxeen maa keetumaa gisee feetti kottu. Baay'ee. Akkin jeeti. Muniira si guyyanii bar jala kanaa komentii barreessanii. Aboo dhiisi isaa fuudhu kun maal na fuudhaame. Na dhagaye. Fuudhamee fi fuuyi. Yoomma jala galseette kiiloo 40 tokko akkana naan jiru. Na dhagaye. Jala keessatti kiiloo 40 goyette. Abaati si rabbi. An nasiibni kiyya takkaa kiiloo 50 naan kannine ati gurgudduma kana sii kannaa lubbuu maal isa. Wallahi dhiira gurguddoo tana malee rabbiin naan kan wallahi dhiira boodii tan. Ta dhugattuu lubbuuti jamaali ati yaaboo maasha Allah nasiibni kee hundi warruma ija nama gugguutu kiyya tokko lukkuulee lukkuuluma takka rabbi na falee subhaanallah. Ka hojii deeman karaa deemuun hin guunne moo? Ay sultaan Akka ziyaarri kun taane kana maal nu seera hoo maal chuun Gabbii sultee ta'a. Bu'i sultee dhagaa duraanti ol taane beekte waada sultiyyee. Bakka sultaaniif bee wallahi billahi. Haqa namaa nyaachuun haraami. Sultaan. Sultaan keenya hoonnu laali. Sultaan keenya dhiifama gaa. Mana kee dhufuun kiyya oolu. Eessa qoteebba? Sultaane. Nama jirratti dhagaa garte. Ayi Abdulaziz fi duraan ji'a gaa tuni gaa hin taatu beekta amma kijibuudha beekte. Yoo nama Abdulaziz jee rabbi na harka. Waa sultaan. Kun eessa qote ka carraan ba'eef ammas gaa silaa. Baay'ee gabbii sultaan keenya gara rabbii si waffaqee duraanii. Nasiiba egaa duraanuu guyyaa nasiiba keetii kun galaanaan laga dhufa kutee mi gurbaa. Wai. Gubbarraa sin jira. Meeqaan wal dabarte amma dura? Ani eeguma ka caalaan dhufin alhamdulillah. Bargaa mul'isa caalaan kunniin miskiina jettee. Lakki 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 lakki. Wallahi caalaan miskiina hedduu miskiina. Namni akka isaan jiru. Caalaan miskiina bar caalaan miskiina garuu dubri amaaraa keessaa coree fitte waan takka hin qabu. Innaa sultaanoo miskiinaa miti kuulleeyye. Wallahi miskiina. Duuba akkamitti yaa korfooti an bara kana warra kaanis an baraan fuul sin gaabbazu bar ni beekta. Bakka adiis gaama yeraan duraa dhiisii beeti ma aruusa qophaa'e. Bakka qophaa'eetiin jira kuullee eessatti haa goonu ruza. Akkana kuno. Borgu namarraa kee qophiidha kuullee tiyyeessitti haa goonu. Sun xiyya biyya jirtaa mi'ate. Ee an ammaaf amma biyya jiree. Mee qoy qoy waa harkannee waliin bilbilaa. Achii murtii mataa si oowwisa gaagana. Lakki mataan na uwwisu anan deema anan deebi'a kara biyya faranjii. Jalaan deebi'a an ciqni hin danda'u. Ayyee. Jaalanni አይደለም። An bakka muniiraan jirtuun deema bakka muniiraan. Wallahi murtuu guutee naan irra gadi baciisee manaa baay'ee harka gurbaasan wallahi wabillahi gariib. Akkami gartee akkami gartee. Wallahi manaa bisaa sannini maa rabbis daaddaas gubbatti. Himi umaa rakkoon qabu maal jechuun manaa baachuun waan Fagoodha. bakka. Sa wallahi muniira biyya manaa baay'ee san osoo harke wallahi manaa basan numa ajaa'ibee kam. Akkam hinuma himi cammeef qabiituma. Numa himi lubbuudha rabbi jira. Laaboon immoo namaa na waraaba manaa basan harkeeti wallahi ajaa'ibee jiru akkam. Haa rakkii lakkii lakkii hinuma himi cammeef qabiituma bakka bismillah jee. Wallaahi shukkaan si addaa kana keessa bule naaf jenne. Haay, kunoo na dhiistee moo? Duutee wallee inni fuudhaa zeegaa obboleessanii dhaalaansa. Saggunan si fuudhee booda inni si haa dhaalu bakka bakka bu'aa si haa ta'u. Bakka san gartee turetti. Yaa miyyoo. Ani umurii har'aa keessaa nan gitti ummaan tiyyalleen gaafa du'aa naa gooti isaan na dura du'aa waati maaliif duuba akka inni si dhaalu barbaade. Egaa Muniira Ooyee. atuu gaafa du'aa naa goosan umurii har'aa keessaa nan jetteemi. Yoom? Gaafuma du'aa naa goosan umbaan gaafa diriiraa tola garsan. Sa wal garree naa feeti. Haa akkamitti wal argina aboo? Bakka kamitti? Ee fuulaan as beekan si beeki. Sayiidootti hoo? Yaa obboleessa kiyya naaf Muniira warra komantiin obaaraa isaan amma beeynaa miti mees yaa obboleessa kiyya. Wallaahi jee. Wallaahi sultaan si harkee. Hayee kaaboo. Saayidoo bakka kam? Jarba. Amti yan hullum ballo. Maal naaf isii manni kiyya ollaadhaa bar manni kiyyaaf kan kee ollaadhaa bar Muniira. Bakka wallaahi jee. Wallahi manni kiyyaaf kan kee ollaadha manuma sadii afurtu nu jidduu jira. Kee karaa kamiini? As beekee kutaa kana Bakka dhiisi bakka ganamuma bakka amma adaaman jira garuu boruu fi yookaan iftaan jidduu gadi dhufa gumsanii mana kiyya si garsiisee kan keetti na garsiistee ni jenna dhiisi. Ayyee. As beekaa lubbuu wayi. Sulti as beekaa. Haa? Sulti as beekaa garaa kiyya as beekee. As bahi. Way as beekaa si gartu. Wallaahi Muniira nan wallaahi Muniira as beekaa jettee akkamitti diddaa wallaahi qirra hin godhin. Na agartee maal naa godhi duuba. Anaaf isiin ollaadhaa bar mana keenya wal moggaadhaa bar. No akka isiin si beertuun barbaada akka isiin si barbaada si barbaadtuun barbaada. Beekaa ee. Akkasiin si gartuun barbaada. Ee. Wallahi jemee. Akka isiin si gartu. Wallaahi No. Muniira waan tokko si gaafattee kana dunfadhu. Maal na gaafatti ishiin? Guddise kulle. Mee kun Muniiraan beektu? Na wallaaltu. Wallaahi murtii giduma fakkaata akka mucaan maashaallahi. Kanaaf akka fedha kunoo wallaahi ilaal gara. Awwanis gaash. Ay maali qamisa maaltu sirraa baase? An rafuuf hin deema kaasaa kana bakka garas jimuun qabamu. Garaa kiyya bareedaa daawsi. Huccuu baafachuu aadaaf qabdanii isin qaafitti. Dhiisi huccuu maal godhaa isaa kanaan irra bakka isaa hirriba turni. Dhagee gaa kulle. Guyyaa yoo Hirriba rafuuf hin deema bakka isaan kiyya ga'ee jirani. Wallahi murtii qorannee isaa bareeda. Ijoolleen warra nasiiba qabdee Muniira maamanta. Wallahi billahi. Maasha Allah maasha Allah. Guyyaa gaarii qabna jeegaa. Eh wallahi. Haa? Wallahi ijoolleen warra kanaa nasiiba qabdu. Warruma kana yeroo malee fayyaan hin jirtu wallahi warra akka nasiiba qabdu addunyaa irratti. Eebbifamoodhaa bara. Kulle Wayya lubbu. ijoollummaa irraa bargisee harma nu kaalee dhungataatu mala du'aa nu godhaa nu guddisanii bara. Ee wallahi haa ta'e illee tuudhaa bara hin biyyaa keessattuu kanaaf si fayyadati. Duraanuu si himne. Ee naa himtee jirta ara. Sabaata gootattee adde. Bakka ganama Muniiraa wajjin ta'eetiin bakka siidii wani jennaamu. Hayyee hayyee taate garaa kiyya bakka waan jettu. Bakka walii galee. Walii galee duraanuu barsiin fedha. Hawwata kana gubbaraan nama kun feetaa bartanumaatu na aarse. Gabara hin dhagaatu warra magaalaatti isa sabaataan godhani. Eega mana ollaa kiyyaa qabaate lubbuu ollaa taanee yoo koka. Wallahi Kuni mana akka bajjaa. Kana maal taatee mana gurbaa qaba. Ati gurbaa kana irratti ilaallatee wallahi. Innotu Isa abbaa baanu keetii barsiin baana, buulleeyyee isa baanu. Muwaaz Mahammadi Muwaaz Mahammadi obboleessi murtii guutoo guddaan sun mana eessaa qaba jedhee ni gaafadhu Muwaaz Mahammadu si hima. Muwaaz manni beektaa mere? Ee kan inni. Mana kiyya Adaamallee ni beekaa, Dirredawallee ni beekaa, Finfinnee ni beekaa Muwaaz. Sirriitti maal jenna hogguu Adaama dhufus bula, hogguu Finfinnee dhufus na bira malee hin taa'u, torbaan taa'us gizee naashida baasu dhufus, gizee sirba abbaayee baasu dhufus as taa'aa beektaa, gizee inni beeka mana kiyya Dirredawas ni beeka. Eessi jedhee mana isaa gaafadhee si geessaa. Unkaanaa miti Khadiir Jooruu si geessaa mana kiyya maal taatee boo? Kadri bujura gaafate. Baay'ee taate. Sodaan qabaatiin ilma afran qallooti. Sabboona. Ilma nooleedhaa shiishee. Hola Oromoo jaalallee koofaaya amtuun seen harkatiin. Kullee. Wayyee. Kottu kara mana keetii biyya arabaa keessa teessee hongoom dullattiin tun du'iin rabbiin damoosni kiyyaa deemuun jee onliin kottu. Walla ayyaana noolee na yaamee barbadeessa kiyyan ganaan taa'u. Akkana bar manni afran qalloo kun bar uummata laafuu miti. Uummata eebba qabu bara duraanii kara isaanii godha shanyii Yaaboo. duun tarrabsee. Yaabo yaa kuullee ummata noolee kana yoo harkatte bargaati. Bar Abdulaziz nooluma barga. Alaa noolee bitinne. Abdulaziz noolee. Noolee biti wallaahi. Waan taate. Waay narra beekta abdoo kiyya. Maal? Inni alaa lama karaa ziyaada shanyii rasuulaati. Allah Qureeshiidhaasa. Ani noolee kanaan naa ta'an beeku gaayibi. Maaluma silkii isaa kan nama dawwalamtu jettan maasii dammoo boonni kun immoo. Kullee. Wayyee abeet. Asii malee duruun ciisee kadheen jaka Qamar Yusuf jesan. Waan ta'e. Bakka isinirraa gabbuu waan ifaa isin hin qabu gaatana booda ati kun huccuu baafatte. Akkamitti? Haa dhiira maal taatee boo? Abjuu sodaa koo hirriiba namnaa boo ni beektaa beekigaa. Muniira gurbaan huccuu baafannaa sodaatte. Huccuu afaan dhuguma Muniira. Amma rafuu ijaaru ta'e. Abbaan manaa gisee huccuu baafate gaa keessummaan ni yaati gaafirraa hin deema. Beekaa nama baafatinni tafkii jiru kanaaf baafatee ta'e. Muniira waraan kan inni uffata uffadheen baafadheen marsee gubbaa jiruun bara bakka kabajuma hin teetiif wanni jedhe malee maal kan ta'u maaliif kattii gara jabaat ta'u. Maata sulxayya? Jechuun isiin viidiyoo as bayyeenaan siree gubbaa kan hin ciisu jiru bar duraan gabbu'ee bar. Ee akkana nurraa godhe. Wallaahi laziim. Akkanumaa gaariidha. Sultaan keenya. Akkana nurraa godhe wallaahi. No. Wallahi Muniiraan uffata wanni isiin naa taatu fanuma beekaa wayi. Haasii dhaqqabseete. Wallahi addunyaa tanarra nama akka Muniiraa naa ta'u argadhu bar. Wallaahi yemi. Kuullee mee waa si gaafadhu. Na gaafadha. Yaa kuullee teenya uummanni nu jala wayii dhageeni. Hin dhagaan.